Nagaa maatii Odaa jalaa akkam jirtu? Tole maarree har'a qabannee kan isin dhiyaanne waa'ee halluuwwaniiti. Ijoollee halluuwwan maal akka ta'an ni beektuu? Maqaa isaanii fi bifa isaanii hoo? Halluun fakkii irratti mul'atu maal jedhama? A. Daalacha B. Keelloo C. Adii D. Magariisa Deebiin C. Adii. Halluun fakkii irratti mul'atu maal jedhama? A. Magariisa B. Adii C. Boora D. Gurraacha Deebiin C. Boora. Halluun fakkii irratti mul'atu maal jedhama? A. Burtukaana B. Gurraacha C. Daalacha D. Cuquliisa Deebiin A. Burtukaana. Halluun fakkii irratti mul'atu maal jedhama? A. Gurraacha B. Cuquliisa C. Daalacha D. Ilkee. Deebiin B. Cuquliisa. Halluun fakkii irratti mul'atu maal jedhama? A. Magariisa B. Diimaa C. Daafura D. Adii Deebiin B. Diimaa. Halluun fakkii irratti mul'atu maal jedhama? A. Burtukaana B. Warqee C. Keelloo D. Daalacha Deebiin D. Daalacha. Halluun fakkii irratti mul'atu maal jedhama? A. Diimaa B. Boora C. Magariisa D. Gurraacha Deebiin D. Gurraacha. Halluun fakkii irratti mul'atu maal jedhama? A. Ilkee B. Burtukaana C. Magariisa D. Keelloo Deebiin A. Ilkee. Halluun fakkii irratti mul'atu maal jedhama? A. Magariisa B. Keelloo C. Ilkee D. Burtukaana Deebiin B. Keelloo. Halluun fakkii irratti mul'atu maal jedhama? A. Warqee B. Daalacha C. Burtukaana D. Keelloo Deebiin A. Warqee.